hordoftoota Sumayyaan mana ayyuu seentee mana ayyuu dhaqxee nama biraa fakkaattee afaan Amaariffaallee nama hin beekne taatee Arabiffaa fi afaan Guraagee qofa nama beeku taatee niqaaba uffattee Sumayyaan mana ayyuu seentee wayi ayyuu argitanii hangafummaa Sumayyaa osoo hin beekin mirkaneessitee bishaan gadi gugguuftee buustee fi wayne ayyuu Sumayyaan bobaatee baate dhumarratti balalalalatte fuulli barbarreetti bahee baatee yamistira gadi yaa'u wayne dubbiin jara kanaa ganaatti fufa. Dubbiin isaanii sallalaa deemte. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabintoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa galata waaqaata baga jiraatan baga haala keessanii hordoftoota amantaa musliimaa hundi keessanuu baga tsuuma ramadaanaa keessanii baga ji'a jaallattanii fi kabajan hawwiidhaan eeggattanis keessanii nagaadhaan isin jalqabsiisee nagaadhaan isin haa xumursiisuun isiniin jedha. Edaa gara isa fidee dhufetti turjumaanatti isinii galee dhugaa dubbachuudhaa fi dursee jechuudha. Manuma ishii dhaqneetu nama biraa fakkaadheeni nageessi jette Umariini abaayaa uffattee akkuma argitan niqaaba uffatteetti satas jedhanii mana ayyuu seenan jechuudha. Umarii keessummaan qabaayidhe keessummaa sunis abbaan Sa'idoo shari'aa guutee afur fuudheetii jira jedhee afur fuudhaniitu jiru shari'aa guutaniiru isheen kun haati ishii Guraageedha. Haati ishiis Guraageedha maqaan ishii Khadijaadha jedhee egaa Dubaayin waggaa dheeraa Dubaayin jiraattee dhufte afaanillee hin beektu afaanii Guraagee fi Guraageedha mitiire haati Guraageedha afaan immoo Araba. Kana ada afaan kamillee hin beektu. So obboleetti Sa'idoo jechuudha. Kanaaf amma shaantaayyuu bakka biraa keenyeetu dhufne. Yaa'u hamma haalli mijatutti osoo si bira turte jedheen fidee dhufee ayyuu bira kaa'uuf jechuudha. Kanaga jalqabni kanadha. Walii galee keessummaadha. Afaanillee hin beektu. Nyaata illee akkatti kennamuu fi dhabame fudhadhuun hin jiru hodhuun hin jiru wisajii yaajii mana taaxabii biinillee hin jiru bakka akkatti rakkataa oolanii Sumayyaan niqaaba ishii uffattee taa'aa turtee dhaggeeffattee eegaa maal godharis Umar waa'ee Sa'idootti kaasa. Dubbiin asittidha. Dubbiin iddoo kanattidha. Waa'ee Umar waa'ee Sa'idootti kaase. Waa'ee Sumayyaa gadi kaaste isheen immoo Sumayyaanii akka ijoollee xinnoo as fiigdee achi fiigdee akka ijoollee xinnoo as fiigdee achi fiigdeetu Sa'idoos rakkistee ijoollees rakkistee sababii ishiitti ani jaarsa koo dhabeetu isheen adabattee teessee Sa'idoonis hin taa'a anis mana koo taa'ee isheenis mana koo teessii jettee falfalte jechuudha. Falfaltee garuu Sa'idoon baay'ee aariira. Ijoollee isaa malee Sumayyaa hin barbaadu jette qaba. Ijoollee isaa malee Sumayyaa hin barbaadu. Hamma kana guguddee aarsiteetti waan ta'eef garuu ani akka isaan araaramanii achuma wal faana jiraatanii barbaada. Achuma jechuun waluma faana jechuudha asis dhuftee jechuudha. Wal faana ijoollee guddistu. Inni amma sababitti aaree fi ijoollee fidee dhufanii min beekna nyette min bawaxxanynetu haati jirtu maaliif ijoollee guddisaa achumatti ijoollee haa guddistu. Araaramanii ijoollee haa guddistu. Sa'idoon garuu itti aaree baay'ee waan isheen jetteen haasa'aa jira bar. Waan ayyuuni Umaritti aariidhaan lafa laftee Sumayyaa teessisanii sana haasa'aarra waleeni wanti wayii keessanii baasiseetanii. Innaa akkasittiin jettee as Sumayyaan keessa niqaabuma uffattee teessee dhaggeeffatti afaanis hin beektu jedhanii aggaxaamii kanaanii si gaafachaa jira waa'ee Sa'idooyyee. Ammati Sumayyaadhaan maanni ilaalchi kee hin aartaa hin jaallattamu jaallattu jennaan jaallachuu maaliif hin jaalladha ittaan suma ani Sa'idiin jaalladhe malee dhiisi oduu argame dhiisi. Ani Sa'idiin jaalladhe malee Sumayyaa jaallachuudhaaf maaltu na ilaallata. Ani bakka isaanis araaramanii too as dhufteeyyuu mana ishii jiraatti anis mana koon jiraadha maaltu walitti nu fida. Waliin kan qabnu abbaa manaadha. Kan biraa waliin humaa hin qabnu. Bakka ani safara ishiin ga'u isheenis safara koon geessu. Mana ishiin ga'u mana koon geessu. Nagaadhaan Sa'idoonis yoo dhaqe ijoollee isaa dubbisee haasa'ee hin dhufa bakka akkatti anis mana koo isheenis mana ishii jiraatti.
ishee dhayyuuti kan ammanaan nu gahee olii gaffiigdee as fiigdee achi fiigdee akka ijoollee as fiigdeetu Sa'idoollee boqonnaa dhawwitee akka inni hin jiraanne goote. Otoo isheen adabattee teessee nagaadha ture silaa seeraan jiraanna turre. Kana akkasna godhee Sumayyaadha jetteenna ati Sumayyaa hin arrabsitaa naam jenna maqaa ishee dhaheen beeku maaf hin arrabsa isheetu ta'e isheetu viidiyoo keessatti maqaa kodhee dhahee na arrabsa malee maaliif ishee arrabsuus hin barbaadu hin jibbusi hin jaalladhu settee noormaalii dhagaruu ijoollee ishee haa guddistu haa teessu ani ijoolleen guddisu akka Sa'idoon jedhutti inni ishee hin barbaadu kana booda ijoollee fiduufidha bakka argaare ijoollee fiduufidha anmoo ijoolleen guddisu ani dahuun barbaada itti garfuun duraatti dahuun barbaada ijoollee nan guddifadha isheenis ijoollee ishee haa guddifattu mana walii keenya. Sumayyaan teessee aggeeffatti ka wayne kana hundumaa teessee aggeeffatti. Sumayyaan abshaala argitanii akkamitti ituu ayyuun hin bariin mana sii seentee waan ayyuu keessa jiru dhaggeeffatte kana hundumaa waan Sa'idoon itti himedha jettee Sumayyaan immoo maayette otoo itoo inni ittiin himne ta'e itoo inni hin dubbanne ta'e saafiddee dubbatti kana hundaa isheen hin oskuun beektuu jette. Fuuldurumaan harkallee fuutee nama dhoofti fuuldurumaan haasofti soba miti kan isheen haasofte waan Sa'idoo faana haasa'anidha kun dhugaadha jetteetu Sumayyaan balalala hin jettu dhumarratti akkamitti isheen maal jette maalin bitee dhufa jette hixaana moo bunaan danfisaa hixaanan fidamu maal jette haasaa bunaan danfisamu maal jette nabaatu ofirraa akkas goote fuulli ishee diddee fuulli kee maal taate diimatee jedheen inni immoo hin aarte maaliif hin aarure Duran aarun jenne ati dura mana ishee yeroo seennu waan barbaadde yoo haasoftellee waan barbaadde yoo turtellee hin aartuu iyyuu jedheera hin aartuu humaas hin gootu tarkaanfii fudhattu enna baanan jejjedhaati mun xumurtaa itteen hinde maal jechuudha inna yoo maal hin ajjeestamu nan lakkii ajjechaa darajaallee miti anis ijoollee koo guddifachuun barbaada yaa lakki naan sophee jettee yaada ishii kaaste taa'ee mana dhaggeeffadha. Waan jiru hundumaa haasofsiistaadha. Isheen teessee dhaggeeffatte Sumayyaani Umar immoo hin haasofsiise waa'ee Sa'idoo dubbata waa'ee Sumayyaa dubbata Sumayyaan akkamidha Sumayyaadhaaf Sa'idoon akkamidha maal jedhee kana gidduu kan jiru hundumaa dudubbataa jechuudha. Umarratti garuu ayyummaa jettee dhuftee Itoophiyaa dhuftee galtee haa jiraatanii araara anuunan araarsaa naan durayyuu ijoollee kee rakkisiin jedhaan ture akka araaraman nan barbaada akka ijoollee guddistu nan barbaada. Sa'idoon illee akkanatti akka walii gaddeemee rakkatus hin barbaadu. Garuu itti kuna Sumayyaa moo kan hiriir godhee kan aarse barakiinaa yuusii bitee ramti Sa'idoonii jedhanii Sa'idoon barakiinaa yuusii bitee ramti jedhanii tinaan immoo Umar immoo jechuudha. Garuu kan aarse Sumayyaa kan aarse aduusaa walitti falmaa oolan isa maal isin godha waanuma isaan meen poointii isin itti maala Sumayyaa kan aarse waa'ee ijoollee jechuudha. Waa'ee ijoolleeti Sa'idoon eeda yaadni isaa kanadha ammayyuu ijoollee kan inni barbaadu lijochee kan inni jedhu kanaaf dafin baane jetteetu akkuma isheen waan Sa'idaanitti bitee buna itti ta'e hin beeku waan isheen fiduu baate isheen baate ayyuun hin baane kaameraa isaanii dhaamsanii nan baa jette waan dhufu hin beeknu gasti akkamitti akka deebi'anii dhufan hin beekamu akkatti ayyuurra baate yaa rabbii araara kee